Firaansi har'a yaada tokko irra deddeebi'ee yaadaan ture. Hin baranne jechuu dandeessa. Maal yaadde meenatti? Jiru keensaatii kana qofaasaati kan galu. Eeyyeen nan beeka. Kanaafuu deemtii sin jaalladha jedhi. Guyyaa silaa isa duratti akkas ta'e amma muufna maalittiin fuula isaa dura kan dhaabadhu barbaadde. Inni sila guyyaa waan darbeedha. Amma akkasiin jedhe godhe Firaansiin sodaatiin. Lakki har'a tasumaa ta'uu hin danda'u. Har'a yeroon galuun qaba. Maaltu si ariifachiisa? Abbaan kee dhufee konkolaataan si fuudha miti? Lakki inni irra iddoo biraa deemee jira. Har'a lafumaan gala. Akkas taanaan yeroodhaan gali. Anis nan deema. Ayyee yeroo gaarii siif haa ta'u. Yeroo hundumaa na cinaa waan jirtuuf immoo gammadduudha. Anillee akkasuma. Simira baay'ee neeksisaa turte. Na barbaadu? Maaliif si barbaadu ree? Dagatte moo isa waliin hojjechaa jiru? Isallee akkamittiin dagadhatteetu? Hin dagadhu. Sada guyyaa wal bira ture miti? Isallee guyyaa wal bira oolle. Jiruun kee mooraa keessaa ba'ee moo? Hin baane itti fakkaata. Aara dubbisa qaba miti laata? No, hin qabu. Maal barbaaddeeti? Egaa amma isa xumuraati. Har'a onnadhee dhuman deemeetti. Dhugaa? Eeyyeen dirqama irra darbuun qabu. Tolee baay'ee natti tola. Waan irra geesse immoo natti adeemu? Hayyee haa ta'u. Naaf kadhu akka milkaa'uuf. Milkaa'e. Amiin. Mucaan kun immoo maal taateen dhuftuu? Obboleetti akkami? Jalqaba irratti aan obboleetti miti. Maqaan qaba. Itti dabalees immoo daandiirra dhaabadhee irra dubbisuu waan hin barbaanneef karaa dhufte irra deebi'e. Waaw, baay'ee namatti tolta yeroo aartu. Fuulli kee dhugaa dubbachuuf yeroo nama ifattu ni bareeda. Maal? Obboleetti, edaa ammoo obboleetti naan jedhin jettee turte. Yaada fagaatti bara. Rakkootu jira moo? Turi maalirraa barbaaddaati? Omaayyuu sirraa barbaadu. Garuu gaaffii tokko qofa si gaafachuu naan barbaada. Tole itti fufi. Maal ture? Kursa walaabaa. Hin barbaachisu. Callisii gaaffii kee itti fufi. Tolis ammoo mana barnootaa keessan keessa eeraa mucaan jedhamtu jirti jedhee yaada. Akka jirtus dhaga'een ture. Wal quunnamsiisuu dandeessaa? Turi ati eenyudha? Maaliif immoo ishee barbaaddas? Wal baruun hin barbaachisu jettee turte bara. Amma immoo barbaadee ni kaa. Tole erga si barbaachisee immoo tolii naan jedhama. Obboleessa maqaa kee miti kan si gaafadhe. Heeraan maaliif barbaaddeen siin jedhe? Eeraan obboleettii Hiraakotiiti. Hiraakoo wajjin iddoo adda addaatti guddatan. Kanaafuu ishee argachuuf Hiraakos barbaadaa jira. Kanaaf anis gargaaree barbaadaa jira. Eeraan ishee ana beeku obboleettis obboleessa siin qabdu. Itti dabalees immoo isheen mooraa mana barumsaa kana osoo hin taane mana barumsaa dhuunfaa birbirsa gooroo jirutti baratti. Mee maal onatti mi? Amma eessa jirti? Maatii ishee maatii jajjaboodha. Isheenis barattuu cimtuudha. Garuu amma akka biyya alaatti barachaa jirtu nan beeka. Baay'ee ulfaadhu kun anaaf waan guddaadha. Nagaan turi. Hayyee. Akka waan hin oduu dhugaatti mee amma gaa sirbaa deeme kun. Maal kun immoo eessaa ba'ee? Bos amma waan haaraa qabadhee si dhufeera. Qopheessi qarshii. Fayyaan immoo kan madaftee kilaasiidhaan baatu. Yoo dhuftee dhuftu kun hin deemaa. Jaruu kee Oo fedhii keeti. haal tokko na dhaggeeffadhu waan ansi taasifamu qaba. Dirqama amma isaati kanatti waan natti himamu qabudha moo? Eeyyeen akkasiidha. Garuu maalidha? Maal taate? Fuulli kee gurraacha'eera. Eeyyeen miira gaarii keessan jiru. Mala jalaa taate? Jechuun maal taate? Isa sitti muun barbaadu. Waan na gaafachuu barbaaddetti fufi. Miira akkasii keessatti hojjettuu si gaafachuu hin danda'u. Kanaafuu yeroo biraan si gaafadha.
akkas taanaan an deemuun qaba. Nagaan ture. Yeroo kee maal ta'e laata? Intalatti Firaansi jedhamtu kun akka muufachiifne qofa. Akkasuma taanaan qaba isheeti. Baay'ee gaariidha. Obboleettii akka hin qabne natti agarsiisuudhaaf qofaa gadi deemta miti. Ani sitti nagarsu taanaan ani nama miti. Na hordofaa jirta moo? Ati si nama taanaan si hordofa moo? Lakki situ nama taanaan na hordofta malee. Jarra osoo dhiyoo koo danfisuu baattee si wayya. Dhiigni kee yoo danfee soo qorres maal jijjiira? Jarra! Garuu dhiisi. Si faana maaltu na falmisiise? Obboleettii kee baree gumaa obboleettii kootii baasuun qaba. Na dhageessaa? Obboleettii koo shaashara wayyaa isheetti tuquu hin dandeessu. Siif galaa? Waaw! Obboleettii kee qabdu marsaa lammaffaadhaaf naa mirkaneessite. Shamarran mooraa keenyaa kanaa hundi isaanii obboloota kooti. Isaan nam tokko itti dhibeen tokko haa ga'u wal ilaalla. Amma yeroo taroo keetti duutu dhiyaateera natti fakkaata. Jaarra! Jaarra! Maalidha maal gochaa jirtu? Ati immoo eenyudha kan harka keessa irratti ol fudhattu? Firaansi calisi. Anaaf si gidduu dhaabayya. Jaarra baay'een gadda. Arras dhaga'uu hin danda'u. Firaansi! Waaw! Obboleettiin kee ishee kanaadha? Carraa ajaa'ibaa baga wal barsiiste. Isheen kun jaalallee koodha. Ani obboleettiin qabu jedhee irra deddeebi'ee sitti himeera. Kana immoo abbaa barbaade gaafadhu. Jaarra! Firaansi! Jaalalleen kee ni bareeddi. Garuu immoo obboloota fakkaattu. Garuu obboleettii kee barbaadee akkan argadhu shakkiin qabu. Maaltu mamaa jira? Naaf galaan jiru anaaf. Nagaan tura. Wayyoo jaalala. Kun tasumaa ta'uu hin danda'u. Jaarra! Maaltu ta'aa jira maaliif natti hin himtu? Firaansi wanta dubaa boodan sitti amma garuu dafitee naannoo kootii adeema. Tasumaa si dhiiseen galu. Yoo du'a ta'e solumaan hirmaanna. Amma wanti du'a jedhamu hin jiru. Ani karaa biraa rangalaatii ati dafitee karaa biraa gali. Tasuma waliin galuu hin dandeenyu. Tolee garuu sirriitti of eeggadhu. Biyya adeemni inni rakkoon qabu. Amma deemitii gali. Tole. Hai qalbitti. Kana caalaa fuudhee jinaan jettee moo? Utuu kanarra xiqqootti dabalte bareedaa ta'e. Galatoomii naa yaaduu kee. Sittaa tolu bareedduu koo. Amiin. Ankanis hin jedhe.
barattoonni mana barumsaa mootummaa kanatti baratanii babbareedoo wayiiti. Maaliif garuu? Tarii ayyaana mana barumsichaatti siin jedhu. Akkasumas akka of jajjuuf miti. Dhiironni keessanis fuulli isaanii gaariidha. Amala yoo qabaatan. Shamarran fuula hin qabne jechaa jirtamu. Lakki akkas miti. Sitti geessuudhaaf malee ani ijoollee warichaa hin beeku. Amma isa dhiise. Nama wayii si gaafachuu barbaadeen ture. Wallaaltu jedhee yaada. Mucayyoo maqaan ishee Heeraan jedhamtu. Maal? Maqaan akkasii jira moo? Hiika sanatti ni maalu. Uff! Ati sin beektu jechuudha. Hiika maqaa isheetii ani iyyuu hin beeku. Akka yaadutti garuu dhiisime ani iyyuu hin beeku. Inni illee haa ta'u garuu maaf ishee barbaaddetti? Uff! Obboleettii hiriyaa kootiiti. Ishee argachuuf wanti nuuni hin godhin hin jiru. Obboleettii hiriyaa keessan erga taatee obboleessi ishee osoo lubbuun jiru akkamittiin argan? Inni nuuf iyyuu gaaffiidha. Naannoo kanaan jira. Adaraa akka tasaa waan dhageessu yoo qabaatte nu beeksisi. Eessatti argeensi beeksisa? Asuman jira. Naannoo kanaa deemee hin beeku. Tole haa ta'u. Tole waad maalidha wanta haaraanatti akkasumatti mun faariifatte kun? Waa'ee Heeraaniiti. Maal? Waa'ee Heeraanii? Maalidha waa'een Heeraan? Dafinatti himi. Akkan odeeffannoo argadhetti maatiin ishee Heeraan biyya alaatti erganii jiru. Isheenis biyya keessa hin jirtu. Waad callisime waan hin taane nu deessin. Na xumursiisi boos. Isa kam xumurta? Akkuma kana dura siin jedhe mana barumsaa ishiitti barachaa jirtu mana barumsaa mootummaa naannoo keenya jiru sana osoo hin taane mana barumsaa dhuunfaa naannoo barumsa goroo jirutti baratti. Maatiin ishii maatii sooreyyiidha jedhama. Akkasumas Heeraaniin alatti daa'ima biraa hin qaban. Baay'ee qoratti harka akkasii hirkutu barbaaddeefti. Elaa kunoo. Ani sitti meera. Ani immoo waadaadha. Callisi waada. Waan tokko natti hin deebisin. Odeeffannoo amma fidde kana immoo eenyuun biraa akka fidde ofii kan qoradhee bira ga'a. Heeraan biyyuma kana keessa jirti. Mana barumsaa mootummaa naannoo keenya jiru sanattis baratti. Erga amma kana beektee anaan maaliif na dhiphista? Waan ani hin beekne jira. Natti himi maalidha wanta ati hin beekne? Bakka isheen jiraattu fi isheen itti barattu qofaan mallattoodhaan yaadadha. Yeroo sana immoo ani ishee argachuuf yaallan abbaan koo dirqamaan gara biyya bakkeetti na ergee ture. Waggoota baay'ee booddee yeroo deebi'u nan dagadhe. Nageenya koof magaalaa kana keessa socho'uu jibbeeni malee guyyaa lama natti fudhatu Heeraaniin argachuun. Maaliif mana ishiin jiraachaa turte natti himtu? Manni nan beeku mana namaati. Amma immoo mana dhuunfaa isaanii ijaarratanii achitti galaniiru jedhan. Manicha ammoo argachuu hin dandeenye. Boos waadaadha naa amani. Heeraaniin nan argadha. Ariifadhu. Afaan qofan ta'in. Ayyee keemboon. Na dhaga'i. Tole si dhaga'an jira boos. Oduu amma dhageesse kana namarraa dhageesse akkaataa dubbiin barbaada. Tole akkamittiin adabu boos? Amma ishee argadhu. Isaa booda suuraa Sonaafitti agarsiisi. Sonaafittis akka isheen deemtee oduu nutti himte kana isattis himtu godhi. Kun waan salphaadha boos. Boru ganama nan xumura. Baay'ee gaariidha. Amma cufadhu bilbila kee. Intalli qoftuu sun osoo jechuudha. Na eegisiin agarsiisa. Wayyoo jaarraa akkasittiin obboleettii kee tokkitti osoo ilaaltuu dhabda. Akkamittiin keenan akka injifachuu dandeessutti yaadi. Keenan tasumaa obboleettii koo Firaansiin quba keetiin hin tuqxu. Yeroos du'een awwaalama. Amma Firaansitti icciitii jiru hundumaa himuun qaba. Yeroo kanatti obboleettii koo muufachiisuu yoo hin barbaanne iyyuu kun dirqama.
Maalidha kan tamma kana sirriittee mana na baafteef? Firaansi sirriitti na dhaggeeffadhu. Waan kana kanan sitti maa jiruuf ati daa'ima miti si'achi. Eengada sitti himnaan ati an daa'ima miti naan jette miti. Si dhaggeeffachaa jira. Maalidha natti himi? Firaansi har'a maaliif akkan hojii abbaa keenya jibbuun sitti hima? Maalu ariifadhu? Obsi. Sirriitti na dhaggeeffadhu. Wanta nama sitti himaa jiru kana nam tokkotti akka hin dubbanne. Kana qofaa waadanaaf gali. Hin dubbadhu yaaddayin. Baay'ee gaariidha. Abbaan keenya magaalaa kana keessatti namoota dhoksanii dhiiga daa'imman ol adeemtuu dhangalaasanii fi namoota biyya alaarraa as gara Itoophiyaa seenanirraa qarshii guddaa fudhachuudhaan dubartoota mimmiidhagoo geessaniif keessaa isa tokkodha. Maal? Maallaan jechaa jirta jaarraa? Naaman abbaan koo kanan godhu. Inni sitti himeen soba. Jaarraa irra naaf hin deebiin. Na xumursisi. Maal xumurta? Kanarra waan namaa biraa natti himuuf moo jaarraa? Hin dandeenye na dhiisa daraakee. Dirqama kee na dhaggeeffachuu qabda. Akkas hin taane taanaan jireenyi kee balaa keessa jira. Balaa? Balaa maali? Keenan faana hoggaa mana barumsaatii gallu sababii kanaaf wal dhabaa ture. Isa immoo dhimma kana keessa maaltu walitti fide? Obboleettii keenan si malee kan jedhamtu qabanii gudeedanii isheen harkatti dhukkubsannaanii duuteetti jedhanii akka gatan abbaan koo yeroo bilbilaan haasa'u dhageen ture. Garuu isheen hin duune. Maatiin ishee otoo barbaadanii bosona tokko keessaa argatan. Amma maalirra akka jirtu hin beeku. Wayyoo mataa koo. Jaarraa nama naan jiru. Abbaan keenya maal godha jara kana keessaa? Amma isa miti xiyyeeffannoon koo. Maali dharee jaarra? Abbaa keenyaan barmaaf si yaachisu. Na dhageessaa an abbaa akkasiin qabu. Hojii isaa argachuu qaba. Kanaaf ammoo ani mataan koo qofti gahaadha. Namni yoo si gaafate akka obboleetti koo taate akka hin dubbanne siif galaa? Maal jechuudha? Ani immoo maalan si godhe? Akkamitti osoo obboleessa qabu obboleessa hin qabu jedhee himadha? Firaansi si dhabuun barbaadu. Kanaafuu na dhagahi. Akka obboleessa keetti yeroo kee otoo na faana dabarsuu qabdu. Garuu nageenya keef jettee dhiisuu qabda. Sababa isaa natti himi. Keenani akka abbaan keenya intala durbaa qabu hin beeku. Sila yeroo wal lolaa turre obboleettii kee gocha abbaan kee obboleettii koo irratti raawwate tokko tokko irratti raawwadha naan jechaa ture. Kanaafuu an obboleettii jaarraati jettee himata taana xumuura kee ta'a. Aga kana maamna dhositee turte jaarraa. Sin gaddisiisuun. Jabaadhu. Dubbii kana garuu akka namni tokko hin dhageenye. Of eeggannoodhaan godhi. Obboleetti baga nagaa dhufte inaf ta'ee yaadaa ture. Kaleessa sitti meen ture obboleetti naan hin jirin obboleetti kee deemee barbaadadha. Edaadatti himtee turte dhiifama maqaa kee hin beeku kanaafidha. Yoo sitti ulfaachuu baateef siifan jedhina waan. Ayyee siifan maqaan kee ni bareeda garuu maal godhu? Maal hin goone? Isayyuu karaa hundumaan bareedduudha. Kan biraa maal jechuufi? Ayyee bareeddu maal sitti fakkaate waan tokko si rakkisa. Silaa rakkinni kennumu har'a immoo maal rakkisuu barbaadeeti? Gurbaa kanatti yeroo mana barnootaatti baatutti oduu kalee sanatti himte hundumasaa akka itti himtu nan barbaada. Ati maaliif deemtee ittiin himtu? Ana faana xiqqoo wal lollee jira kanaafuu itti himuun natti hin tole. Maal irratti wal loltu? Isa guyyaa biraan siif hima amma deemiti akkuma kalee sanatti himte sanatti itti himi.
Tole, suuraa isaa teelegiraamii irratti naaf ergi. Tole, yuuzarneemii kee yookaan lakkoofsa bilbilaa kee natti himi. Yuuzarneemii kollee dagadheera. Lakkoofsi bilbilaa koo saaraadha. Turi siifan baasa. Turi ifa isaanitti dabala. Du'a sagal, 19, 19. Siifaan aaboon keetti dhaami. Eeyyeen. Maqaan abbaa keetis namatti tola. Akkamittiin beekuu dandeessi? Siifaan aaboon keetii jedhamti moo maqaa jaal keetiiti? Maal jechuudha inni immoo? Qola isaarraa baasuun qabamu maqaa jaalallee keetii jechuu kooti. Hojii dhabaanan. Sila iyyuu natu nama siin jedhee si wajjin dhaabatee haasa'e. Waa maraafuu siifan ergama kee hin dagatiin. Jiruu kenneek. Nagaa kooti galatasaa. Meerre Firaansi. Hin beektu moo yeroo abbaan ishee hin jirre qofadha kan lafa dhuftu. Malee konkolaataadhaan dhuftu. Okay. Jiruu kenna. Oo fedhi. Akkamam barnoota kee kanatti waa'ee jaalalaa maal yaaddu? Umurii kanatti kana yaaduun gaariidha jettaa? Innoo gaarii miti. Garuu osoo tasuma shamarreen tokko si jaalatte maal godhu? Amma hin dandeenye miira ishee nan eegaaf. Garuu jaalala eegaluu akkan hin dandeenye ittiin himu. Hangoomitti jaalala eegaluun barbaaddu? Amma isheen onnee koo keessaa baatutti. Maal? Eenyutu onnee kee keessa jira? Maaltu waa'ee onnee kaase? Siimiti ammaan akkas jedhe. Uff, sitti fakkaatee ture. Amma dafii deemi yeroo mooraatti ol seennu gahaa jira. Isaan dura garuu waanan sitti muqaa. Tole dafiitti fufi. Jiruu kee ani baay'een si jaalladha. Maal? Jaalala jechuun jaalala isa kam? Hin dandeenye sitti himuuf sodaadheen ture. Garuu kana caalmaa si dhoksuu hin dandeenye. Waan barbaadde naan jedha. Baay'een si jaalladha. Beektaa waan haasaa jirtu. Nagaa keeti moo? Maaloo na hubadhu. Guyyootaan si argu hundumaa jaalalli kee olii bulee natti dabalaa dhufe. Maaloo na hubadhu jiruu kee. Fedhi. Na dhageessaa. Siif danda'ama taanaan lammata akkanatti hin dhiyaanne. Jiruun kee gonkumaa kana gochuu hin danda'u. Hanga yaaddoo olittan si jaalladha. Sitti meera. Obboleetti ilaaltee deemtu moo si dhukkubaa? Oh, sorry my brother. Maal? Translate it into English for you. Maal fakkaatti kun? Akkumatti illee dhiifama nama gaafatanii beektu? Why brother? I know. Wayyoo haadha koo. Obboleetti narraa deemi. Okay, bye. Maal kun immoo rukutamtuu akkamiiti? Hin dandeessa siila. Mucaan hin joonjee. Abbaa koo akkamitti akkas goota? Ammas immoo haadha koo amanu. Akkamitti nama taate jireenya dhala namaa irratti taphatta? Firaans maal taatee bohaartaa? Lakki omaan taa'e qofaa koo ta'uun barbaada garuu. Akkasitti illee qofaa keessi dhiseen deema. Maaloo natti maal taatee bareeddu? Moo har'as waa'ee jiruu keentu si yaaddessaa jira? Waa'ee isaa si yaaddessaa jira taanaan dhugaa adeemeetti siif hima. Isa miti dhiisi. Waan biraadha. Ana sooti dhiphattuu si argee beeku. Adaraa akkas hin ta'in. Tole. Sa'aatii na barbaaddetti na waami. Si biran jira yeroo kamuu.
Simeera rafuun qabdu baay'ee na barbaachisa. Baay'ee na barbaachisa Simeera rafuun qabdu. Har'a maaltu tuqee mooraa guutuun kun isaanii gaddaan uwwifameera. Yaa akka nagaa godha. Jiru kee? Maaloo meetiin irra deemi. Har'a nama kan faana haasa'u hin barbaadu. Maaloo dhamee ture. Waan har'aan maaltu uumame mooraa kana keessatti? Maaltu uumame? Firaansiin har'aa deemi jette. Ati har'aa deemi jette. Maalaa godhu reen? Isheen immoo maal taati? Natti immoo fayyamamtuu miti. Irra deddeebi'ee gaafadheera. Garuu homa. Anaaf kan naan galle. Atii fi isheen dura iyyuu eessatti ol beektu? Maal jechuun wal beekna moo barattoota mooraa tokkooti miti akkamitti wal wallaalla? Kun dhimma koo miti. Meeti maaloo qofaatti na dhiisi. Sitti haa toltu jabaadha. Maraafuu atis yoo na barbaaddeef nama meessuma hin jiru. Fedhii keetu har'a eessarraan barii akkamitti gara koo dhufte? Si yaade. Eenyu anaa immoo? Eeyyan kaasiin ala namni biraas jira moo? Qaanfachaan jira xiqqoo irraa naaf hir'ise malee. Maalirraa? Jajuu kee kanarraa. Oduu ansitti qoosfan akkas jedhe. Kanan si bira dhufeef dhimma biraas. Kana badda deemsin immoo nama istanii kaa ta'utuma xiqqoon ture immoo namarraa dhaamsita. Waan dhufteef madhu deemam. Simeeraan mana barnootaa keessa hin jirtu har'a. Maal taatee tokko haftee waan beektu qabdaa? Inni nama Simoon har'a? Takka haftee hin beektu maal jechuudha? Atis hin beektu moo sii miti kan wajjin olee galu? Ani dama nan bulle. Mana obboleessa faazerii koon bulle. Inummaan dhufti seenee eegaa jira amma. Amma maal jedhama egaa? Mee yoo beekaniif ijoollee biroo gaafadhu. Gara been ol deemuu qaba. Simoon anatti haasatee been ol wajjin baay'ee walitti dhiyaata. Deemi gaa maal eegda? Tole waan jiru sin beeksisa. Yaa Simeera. Meetii dhiifama qofaa koo ta'uun barbaada. Narraa deemuu dandeessaa? Amma onaan nuuf fedhu gaa. Maalidhanii narraa deemin siin jetta? Eenyufaatu akkasiin jedhe? Eenyutu akkas naan hin jenne? Firaans jiruu keen kunootis. Firaansi? Firaansi maal taate? Homaa natti himuun barbaaddu. Kun immoo eessaan itti dhuftee? Ergama keenan akka hin qabne maaliin nan ishee beekan? Eenyu nu nama nuni kanaan booda? Yaada keetti waliif galeera. Qormaaticha sin hojjechiisa. Maaloo si malee eessatti beekta? Eessa jirti? Inni guddaan qormaata jechuu keeti. Inni kaan ni qaqqabaan amma deemuu dandeessa. Ati nama akkamiiti? Sitti mul'atu dhiphachuun koo. Isheef maal akkan ta'e beekta? Sirriittan beeka. Jaalallee kee durii turte kanuma. Akkamittiin kan hundumaa beekuu dandeessi? Yeroon isaa amma miti beekuudhaaf obsi. Dhugaadha na amani. Qormaata herregaa sin hojjechiisa. Bakkuma si malee hin jirtu qofa natti. Akka isheen lubbuudhaan jirtu sitti meera hin ga'a. Ga'a miti. Hiyyeen ga'a miti. Sababa isheen of dhabeen ture. Jireenyi koo akka irra ilaaltu kana hin ture. Sababa isheen baay'ee miidhameen ture. Ammaaf isa dagadhu. Isa dagadhu jechuun maal jechuudha? Mana dhaabbatte moo lubbuudhaan hin jirtu? Hin sodaatin homaayyuu hin taane akkuma ishee duriidha. Akkamittiin dandeesse ree? Si malee hin jiraadhu jettee waadaanaaf galtee turte bara. Nagaan tole jiruu keenya. Maaloo waanuma tokko naan jedhu. Si malee
Hamman si argadhutti keessi koo nagaan qabu. Obboleetti, dhaabbadhu. Waaw, jijjiirama addaati. Osoo ani sin barbaadin ati na barbaadde na bira dhufte. Amma yaada mataa kee walitti fuudhisiiti waan ansiin jedhe sirriitti na dhaggeeffadhu. Ajab, ajab. Har'a onni horattee waan dhufte fakkaata. Maal argattee maaloo? Akka barbaaddetti fudhadhu. Garuu na dhageessa. Kana booddee ijji koo jiruu kee biratti si arguun barbaada. Hin taane taanaan garuu ana faana xiiqii hamaa keessa galta. Fedhii koo malee na kofalchiisaa harta dhugaa. Maal la gochuufi? Isaan si akeekkachiisu qabu ati na akeekkachiisaa jirtaa bara. Nama dhiba. Xumureera. Yoo siif danda'ame jiruu kee irraa fagaadhu. Waan si dhibu sitti himuu? Yeroon dhaabbadhee oduu kee dhaggeeffadhan qaba. Kanaafuu waan jedhamte qofa raawwadhu. Achiin afuunani kaa jette simeeraan. Akkama softii kun. Miinan ilaala maal akkana gootu. Isayyuu jiruu kee irraa fagaadhu jetti. Jiruu kee. Maaliif dhufte? Ganama maal sin jedheen ture? Ani sitti meera bara sirraa fagaachuu hin danda'u. Akkas taanaan gaariidha. Anatu sirraa fagaata. Jiruu kee. Maaltu si hafe? Jaalatanii dhabuun kan jaalatee dhabeef ulfaachuu danda'a. Garuu immoo ulfaatinni isaa isa jaalatamee of tuulu hin caalu. Jaalatamuun carroomuudha. Jaalachuun garuu barbaadaniit miti. Akka tasaati. Nagaan ture. Fedhii keeti. Dhiifa manaaf godhi. Jireenyi koo kitaaba wal makaa dubbifameen xumuramne. Kanaafan hariiroo kamiin nama faana qabaachuu hin barbaadu. Jireenya kee akka kitaaba wal makaa ta'e kana banee kan dubbisuuf itti naaf kennu. Fedhii keeti. Yeroo gaarii. Jiruun kee yoomiyyuu sirraa fagaachuu hin danda'u. Ati kan koo qofaadha. Eessatti baddee mooraa keessaa qofaatti na dhiifte? Atis baay'ee sitti tolaan jiru. Kanumaafan si jalaa callise. Akkas taanaan gaariidha. Rakkootu jira moo garuu fuulli kee sirrii miti? Eeyyeen Firaansi rakkootu jira. Waan kana yoon amma sitti muudhise dhumarra yoo dhageesse natti aarta. Kanaafuu amma dirqama sitti muun qaba. Maalidha mee natti himi? Waanuma baay'ee si dhibudha. Har'a fedhii kee jiruu kee bira deemtee akka baay'ee isa jaalattu itti himteetti. Maal? Maal akka jechaa jirtu beektaa garuu? Eeyyeen sirriitti hin beeka. Maaliif hin wallaalare? Meerra deebiime? Fedhii keeti gaaffii jaalalaa jiruu keeniif dhiyeessiteen siin jechaara. No, kuni gonkumaa ta'uu hin danda'u. Meeti dogoggortee tataa. Sirriitti itti yaadi. Homaa waan adda gongoree hin qabu. Yoo barbaadde deemtee gaafachuu dandeessa. Eenyutu sitti mee? Jalqaba jiruu keentu natti hime. Lammata immoo isheen mataan ishee natti himteetti. Meeti naaf wanti tokko naaf galaan jiru. Abjuu keessan jira immoo dhugaadhaa? Yeroo jiruu keen natti himeen ishee bira deeme. Akkamitti akka isheen natti haasoftuyyuu ajaa'iba. Meetu amma narraa deeme. Agan fedhii keetiin argutti iddoo kanaan socho'u. Abbaan kee har'a dhufee konkolaataan siin fuudhu moo yoo si dhabee har'a galiitii booddee tasgabboofnee waan gochuu qabnu goona.
Abbaan koo amma biyya keessan jiru. Lafumaan galaa jira. Meetii waa tokko illee itti yaaduun barbaadu. Fedhii keetiin irra matooratti galchuun irra jiraata. Anaan garuu osoo tasgabboofnetti yaadne natti tola. Atamma gara daree deemi korojoo kee fudhuu gali. Ana dana mataa'een fedhii keetiin eegaa. Ani haala kana keessa si dhiisee deemuun baay'ee natti ulfaata. Rakkoon qabanaa fi yaaddeen wanti uumamu hin jiru. Dhugaa fi saba dubbii kanaa qofan ishee irraa adda baafachuu barbaade. Ariifattee miira keessa galtee murtoon taane akkam fudhan of eeggadhu tole. Tole yaaddeen nagaan ture. Tole yeroo gaarii akka manatti galtee naaf bilbili. Boos intala sana akkam goona achumatti xumuruuf moo? Tokko tokkoon waan isheen jettu irraa dhaggeeffadhaa. Isaa boodee tarkaanfii akkamii akka irratti fudhatan anus ni beeksisa. Poolisittii sana achumatti dagatamuun ishee gaariidha itti yaaddaa? Amma isheenis jireenya bosonicha keessatti barteetti. Abbootii jiilchafaas yeroo dhiyootti achi waan anas deebisuuf dhiibbaan uumamu tokko hin jiru. Ayyee jajaa, ani amma gara bosonichaa deemuutu narra jira. Feenetis achi deemtee jirti natti fakkaata. Kan akka intalli qabamtu haala mijeesse Feenetidha. Kanaafuu Feenet gara bosonichaa deemuu qabdu. Atumti deemi. Tolee boos, ajajamaadha.